Yooyyaa harka fuunee kam jirtu maatiin Yaaqoob YouTube channel kan biyya keessaaf biyya alaa jirtan nagaa kootii isin nagaadha kam jirtu har'as YouTube keenya irratti viidiyoo addaa qabannee waliin dhufnee jirra jechaadha. Akkuma barame viidiyoo kana keessatti immoo kan nuyi ilaallu qubee dachaa barreessuu fi sagaleessuu kan jedhu wal ilaalaa jechaadha. Qubee dachaa barreessuu fi sagaleessuu dubbisame. Qubee dachaa barreessuu fi sagaleessuu kana wal ilaalaa jechaadha. Qubee dachaa akka itti barreessinuuf akka itti sagaleessinu waliin ilaallaa. Yaadaaf qalbii guutuudhaan nu faana bu'aa. An barsiisaa keessan barsiisaa Yaaqoobiiti. Kun immoo yuutuuba keessan yuutuuba isin jaallattaniif isin kabajjan Yaaqoob yuutuub chaanaalidha jechaadha. Sabiskiraayib, laayik, sheer gootanii akka nu bira dhaabbattan immoo asumaan kabajan isin gaafannaa. Egaan amma kan itti fufnee jennu qubee dachaa. Qubee dachaa barreessuuf sagaleessuu bira osoo hin ga'iin kanaan dura maal jennee turre viidiyoo darbe keessatti qubeen afaan Oromoo meeqa jennee 33dha jennee qubeen afaan Oromoo 33 keessaa 21 wayii dubbifamaa jennee 5 dubbachiistuudha jennee 5 fi 21 meeqa 21 idoo 5 meeqa ta'a 26 ta'a kan ilaalleerra jechaadha. Qubeewwan 26 ta'an sana ilaallee xumurannee jirra. Har'a kan nu hafee qubee 26tti dabalamee 33 kan nuu kennu sana. Meeqa inni kan 33 kennu 7 jechaadha. Qubeewwan 7 warra sana keessaa hafatanii turan isa sana waliin ilaallaa. Qalbiidhaaf yaada guutuun nu faana ta'a. Kun yuutuuba keessan Yaaqoob yuutuub chaanaaliiti. Egaan qubeen dachaa kan nuti jennu kun kunoota warra kanaadha jechaadha. Warroonni kun qubee dachaati. Qubee dachaa warra 7 jedhaman warroota kanaadha jechaadha. Kana waliin sagaleessinee akka itti barreessinus isinitti hima. Egaatiin kan jalqabatti argamu kun dachaa jechuun dachaa jedhu iyyuu si'a lama qubeewwan si'a lama walitti dhufanii barraa'an dachaa jechuun. Dachaan maali? Wanta si'a lama darban. Amma kun kan jalqabaa caadha. Inni itti aanu haadha. Gaafa walitti dubbisnu chaa jennee dubbisna. Kun chaa jedhama. Tole. Kan lammataa kan jalqabaa kun chaadha. Kun immoo dhaadha. Dhaa kan jennu kun qubeen jalqabaa daadha. Daatu fudhatamee daatti maaltu dabalamaa? Haa dabalamaa jechaadha. Haa gaafa itti dabaltan maal ta'a kuni? Dhaa ta'a jechuudha. Kun dhaadha. Qubee dachaa dhaa jedhama kuni. Nu hordofaa. Hin dagatinaa. Kan itti aanu kun shaadha. Qubeen shaa immoo qubee saatu fudhame. Qubee saatti qubee haatu dabalame shaa ta'a jechaadha. Maal jedhama? Shaa. Kun qubee shaati. Akkasumallee kun nyaadha. Nyaan immoo qubee naa fudhata. Naatti yaa dabalamaa. Maal ta'a kuni? Nyaadha jechaadha. Kun qubee nyaati. Toleen afaan jirtu deeman daudadhaa. Kun paadha. Adda baafadhaa. Qubee phaadha kuni. Kun qufni phaadha. Garuu inni kuni phaa jedhama. Phaa kan jennu immoo qubee phaa kanatu fudhame phaadha. Phaa kanatti hanga haa dabalabnu phaa ta'a jechuudha. Kun inni jalqaba phaadha. Phaa. Kunoo phaa. Phaa. Garaagarummaa qubee kanaa fi garaagarummaa qubee kanaa isinittan himaa dhumarratti adda baafannaa jechaadha. Garuu adda baafadhaa. Kun phaadha. Phaadha kun immoo phaadha. Phaa phaa. Phaa phaa. Yeroo sagaleessitan sagaleen keessan garaagarummaa ni qabaata. Adda baafadhaa kana akka hin daganne jedheeti. Kan itti aanu qubeen itti aanee jiru tsaadha kun. Qubeen tsaadha. Tsaanii taa fudhatee taatti saan gaafa dabalamu tsaa ta'a jechaadha. Tsaa ta'a jechaadha. Tsaa akka hin daganne nu faana ta'a. Kan dhumarra jiru kun yaadha. Yaa jechuun qubee zaatu fudhatamee zaatti maaltu dabalamaa? Yaa dabalamee yaa. Qubeen kun qubee ergisaati. Qubee ergisaa
afaan Amaariffaarraa kan ergifamedha malee afaan Oromoo keessatti hin jiru. Kun qubee ergisaati. Adda baafadha. Kun qubee ergisaati. Yoo kun keessaa qubeen dachaa meeqa ta'a? Ja'a ta'a. Kan nuti fayyadamnu ja'a fayyadamna. Garuu akka beeknuuf qubee ergisaa kana dabalatee meeqa kuni? Torba ta'a jechaadha. Inni kun maal jedhama ree? Ja'a. Ja'a jedhama. Akka hin daganne adda baafachuu jaala. Maaliif yeroo barreeffama tokko tokko dubbistan ja'aan kun eessatti maalitti nu fayyadaa kan jedhu akka isin adda baafattaniif wanta kana isinii kaase. Akkuma nama isinitti himee ture garaagarummaa qubee kana lamaanii. Isinitti himeen bira dabarra. Amma kuni paadha. Kun immoo paa. Kun paadha. Kun paadha. Kun paadha. Amma phaadhaan maal hojjennaa? Paadhaan maal hojjenna? Fakkeenyaaf kan paa kana itti agarsiin kan phaa kana garaagarummaa isaa paa fi paa kana garaagarummaa isaa itti hima. Qubee isa kanaan qubee kanaanii maal jaaluu dandeenyaa? Paappayaa jennee yoo waamuu barbaanne paappayaa. Paappayaa jennee akka itti barreessine kun paappayaa jedha barreeffamni kuni dhiifama barreeffamni kun sun dubbifama baate kun paappayaa jedha. Kana fayyadamna jechuudha. Paa isa kana fayyadamna. Garuu Phaaphaasii jennee barreessuu barbaanne paadha kun. Isa kana fayyadamna. Phaaphaasii jechuun Phaaphaasiin kanaan barraa. Phaaphaasii kanaa fayyadamnee barreessina. In kanaan barraa. Kanaafiyyuu paa fi paan garaagarummaan isaa isa kanaadha jechuudha. Akka hin daganne kun yuutuuba keessan Yaaqoob yuutuub chaanaliiti. Gaaffiif yaada yoo qabaattan immoo lakkoofsa bilbilaa 99 76 31 79 kanarratti haloonnan jechuu dandeessu. Horaa bulaa deebinaa galatooma.